Wanta osoo si eegu lulluuqqattee Ramadaanallee ta'uu dagatee guyyaan. Nagiyumaa fi nagaami. Haala nagahummaa just wannoo biraatiif si waamne beektaa. Maal si fakkaate maakilaa? Beetasaba keenya kana, family keenya kana waliin haasa'aa ture. Yaa isaan quba qabanii. Annaa wanni jechuu barbaanne maal si fakkaate, akkuma beektu miidiyaan nama yeroo baay'ee fayyadamuu miti. Yeroo kaanillee gisee viidiyoo takka takka hojjedheetuma gadhiisaa. Annaa hojii deemaa soo yeroo darbee waan dhufuuf, annaa ani miidiyaan kun anara si barbaachisa beektaa. Kophaa kee jirta biyya san keessa. Bakka uummata bakka itti raahaa gootu soo narraa si barbaachisa. Kanaafiyyuu maal si fakkaate, akkuma keessaan si gaafadhee na diddisan. Biyaanse uummata kana irratti jechuun TikTok kiyya kana fudhadhuutii itti fayyadamii siin jechuu beektaa. Annaa kan biraallee hin jira. Garuu anarra dammoo si barbaachisaa, sitti itti fayyadama. So uummataan mari'annee uummanni illee ishii jedhanii ati maal jetta, si haa kenninu, fudhadhu. Nageedha, nageedha. Ay, dhiifama. Ani wallaahi akkuma isin jee ni beektaami, dhugaadha, gizee meeqa accountii kana fudhadhu itti har'immoo uummata irratti naan jechu jirta. Ani maaliif ni beektaa, dhugaadha, biyya tana kophaan jira, akkuma ati jetteetti miidiyaa kana ittuma dabbaramuuf akkumatti bakka tuma uummata waliin tokkooflee taphachuudhaaf yani family እንደውም asirratti irratti bashannana gizee hedduu jechuudha, yeroo kiyya asirratti dabarsaan kan biyya baqaa keessa jirutti. Garuu waan hubachuu qabdu tokko yoo jiraate, wanta naan si jechu, ani waan ati naan jettu si dhaga'uu baatu didee osoo hin ta'in, waan ati jettu diduu osoo hin ta'in hin barbaadu. Maaliif jennaani, ammallee numa gubanii suma harkaa taa'u, accountii 1.1 million gubatee kunis akka deebi'ee gubatu hin barbaadu. Amma kana booda ani kanumaan hin fayyadamaa. Duraanis lakkoomsaa tokko ta'e malee namni na hordofu jira. Ammallee mana banadhee nama 1000, nama 700, akkuma duraan namni na laalutti na laala. Viidiyoon kiyyees akkasuma laalama. Wanta akka wanti irratti tokko hin jiru, lakkoomsumaatu badee malee hawaasni kan miiliyoona qabuu fi aniin dhibba amma 50,000 qabu waluma qixa. Wanta akka hin jiru jechuudha, lakkoomsuma malee, yoo lakkoomsi adda ta'e malee jechuudha. Kanaafuu osoo har'a namni lama sadii na laalu ta'ee jiraate, viidiyoon aan post godhu viral hin qabne jiraate, ee kan keen fudhadha. Garuu wanti takka wanti kan kee fudhadhu illee hin jiru. Kanaafuu wallaahi ibsaa akka jechuun naayidoonnaati nama anaaf waa hundaa. Ana caala siitu gaddee, dhugaa rabbi an gammachuu qaba, uumaa natti hin dhagaamne. Wallaahi galatoomaa hundi keessanuu, kanuman fayyadama jechuu barbaade ibsa. Dhukuran. Laal, uummata waliin haasaa turre beektaa, dhuguree finaallee itti meera haala jiru keessatti himaa ture. So hizbiin illee akka itti fudhattuu fedha beektaa. Akka itti fayyadamtu fedha. Dhugaa dubbachuuf nama hojii mataa kiyyaa qabu, yeroo yeroo na dabbare bichaa dhufee asirraa uummata waliin taphadhee golfee deema malee faayidaa akkasuma wanni ani faayidaa asirraa argadhu gillii kiyyatti faayidaa dhuunfaa irraa argadhu wayitu hin jiru beektaa. Annaa ati dammoo kophaa irraa narra si fayyada. Just ni jira miti. Miiliyoona geettee miiliyoona gad deebitee hardhaa fooloo agaisanii wayita itti xiqqoo hamileen illee hin jira. So dammoo kanumaaf anarra si barbaachisa kan jedhuuf uummanni kun isaa fudhattu kenniif jechaa turan beektaa. Sila itti yaaddee fudhattee irra natti tola waan kana Maakidaa. Wallahi Ibsa, waan ati jettu, wanta ati jettu hundaa nama si dhaga'u ni beekta. Wanta akkas hin didu jechuu jiru kiyyatti wanta hin taane yoo ta'e illee waliin mari'anneetuma dhiisii kun gaarii miti waliin jenna malee sin didu ni beekta. Garuu kana dhiifama hin fudhadhu, wallahi laazim. Maaliif jennaan, bakka humaa rakkoo hin qabu. Ani kunillee deebii akka gubutu hin barbaadu. Atummaan kana qabadhuti deemi. Ati abbaa mana kiyyaa. So ati 1.2 miliyoona qabaachuun na gammachiisa. Ana bira akka dhufu hin barbaadu. Dhugaa Rabbii waan dubbadhu wallaalee kanumaan fayyadamaa dhiisi. Ani amma followlee naa tolchaa gubatee akkaawuntii kee jee wanti post godhee ilaa ammaatu hin jiru. So namninis maqaa kiyyaan rakkoon nama maqaa kiyyaa banatee hedduutu namni illee na dhabaa jira waan ta'eef rakkoon hin jiru, bakka Ibsa. Sokkii. Jeetta. Ani Adam akkana jetti kunoo beekani. Keessaan illee kadhadheetuma kaan na didde. Gubatullee yaa rakkoon hin jiru beekta. Waan nan jaalala namaa qabaachuudha. Haga saba keetiif faayidaa qabaattee waan gaarii haga hojjettetti. Uummata keetiif sagalee taatee bakka sirraa hin fokkonne, bakka sirraa fokkotu yoo hin dhaabatin. Waan nan follow miti. Dhugaa dubbachuudhaaf follow miti. Nama qabaachuudha. Jaalala kana qabu kana ammoo qallaalitti ilaaluu miti. Namni yoo ati waan gaarii hin hojjetin, nama gaarii hin ta'in, lafumaa ka'ee sin jaalatu. Waanumati waan gaarii hojjettuuf, waanumati waan namni sirraa fudhatu tokko dalagduuf, akka kaampiin nama hin banneef, miskiina bira dhaabattu nama hedduu bira dhaabataa turte. Namoonni sunis namoota silaa har'a si ba'uu danda'u hedduutu jira. Garuu ammoo namaaf gaarima yaadati. Sagalee gorsa kiyyaa, namaaf gaarima yaadi, garuu nama irraa gaarii hin eegini. Gaarii dalagde immoo Rabbii irraa waan gaarii Rabbiif jecha godhi, deebii ammoo Rabbumarraa eeggatta. Santu caalaa irra guddooni namaa irratti Rabbiitu caala. Rabbiif jecha miskiina gargaariini. Nama hedduu barbaada dhugaa dubbachuuf silaan follow miliyoona sun jiraate, TikTokiin sun jiraate, guyyaarraa nama hedduu bira dhufa. Yoo hinaafama ta'ee sobaa kijiba jedhan hin beeku. Nun garuu warri ijaan arginu waa hedduu argana. Namootaan si bira dhufee gargaaraa turtee, nama dhukkubsatee, nama hedduu haga nama tokko akka ilmaatti fudhattee bakka wayiitiin ga'utti, akka namni sun jabaatee deemutti godhuu takka ta'e jechuuti galee. So namni keenya ammoo gaarii atiin, ilmi namaa jechuun gaarii atiin kuma dalee dhiisee badii ati takkaan hojjetteen si gammataa, si tilmaama, sirraa haasa'a. Kanaafuu waanuma kamuu waan gootu irratti kafaltii Rabbi irraa eeggadhu malee namarraa hin eeggatini. Kanuma si dhaamaan akka mataa keetti erga diddee uumaa hin jennu kaasilaa. Warra waan biraan jennu, warra kanatti gammadus, warra baga jedhus, waan biraa sun taane si yoo dassi jedhe namni tokko kana si yoo si gammachiise, baga dassi jedhe siin jedhaan illee kun biraa. Yoo keessi kan kee dassi jedhee mirqaana qabaatu ta'e namni sun አንተም እንኳን ደስ አለ ወንድሜ። Rakkoo ibsaa. Kanuma. Ibsaa, waan hubachuu qabdu tokko yoo jiraate, addunyaa kanarratti taafteetu guddoodha. Takutteefis alhamdulillah, taafteefis alhamdulillah jedhama. Namni jiruu keessatti namni rakkatee kufee ka'uun bikka itti kufanitti hafuudhaatutu baddu malee bikka irraa kufanii ka'uun jabummaadha. Kun immoo TikTokii miila takkaaf tuqaa takka jechuun, tuqaa lama jechuun namni anaaf waan guddaadha. Silaa hojiilee gurguddaa waa hedduu gana yeroo duraatiif beeksisa hedduu kan inni itti hojjedhu qabaachuun ture. Gan kanaanillee numan hojjedha jechuudha. Kanuma achirra na laaluti asirrattis na laala. Akkuma ati jettetti ani arras borus waan kana godheefillee an gaarii yaada, hamtuu hin yaadu, wallaahi laazim. Namni nama gaarii yaadee bikka guddaa gaa waan ta'eef, ani bikka irraa ka'ee fi bikka itti deemu nama beekudha waan ta'eefu homaa rakkoon hin jiru warri gootaniifis.